Minister Mumma Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Qondaaltotaa Muudama Qondaaltotaa fi Muudama Qondaaltotaa haluma kanaan Obbo Ahmed Tusaa Corporation Engineering Sibiilaatti Director Olaanaa Itti Aanaa Damee Industry Dr. Alamusmee Sadarkaa Ministeraatti Qindeessaa Wiirtuu Giddugala Ijaarsa Sirna Demokiraasii Obbo Walu Abdii Sadarkaa Ministeraatti Wiirtuu Giddugala Ijaarsa Sirna Demokiraasiitti Qindeessaa Damee Uummataa fi Walitti Dhufeenya Alaa irratti ramadamanii jiru. Odeeffannoo kana waajjira ministra muummee irraa arganne.